السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرنتنا سينا أجايبات نسنيكابا. سينا سونيس نمر ربي جوان تكريس ربي واوان سنجالو بكابوساف سينا جتوجول. قافتو كنن تقصو خرادي مجرود خيسموما غوجو ويدك غوري بيرا سينا وانا جايبا كنا مدوبا. أبغى سينو نمتيجيني بيرا دكهون نمغوراج. إلمان سامو إلمان دي بيمار. دبينتو نجايب ديت فيروت كو تايبو درا غافي وي غافاتي. يا بودي فمالي ناغودي. Atiin kun gurraacha ilmaan kee hundi diimaadha. Wanni kun akkamitti ta'uu danda'ee jee gaafate. Jannaan aboo qissaa ajaa'ibaatiin qabamee dhageessifamu deessaa jee. Aniin kun naggaatiidha. Biyya daddaran meeshaa gartee meeshaa uffataa kanaa asii bitichi gurguraa jireenya kee kanaan dabarsaa ture jee. Gaaf tokko Qudusii dhaqeetiin yookaan Filisteen dhaqeetiin osoon gartee dukkaana chikireeffadhee dalaga jiru intalti nasaaraa takka haadhaa wajjin waan irraa bituudhaaf dhuftee jee. Intalti tun duuba bareedina waan itti wasafuun qabu jee bareedina irraa hanqee. Inumaa bareedinni siina booji'ee qalbii na dhaabbattee waan hamtullee yaadee haadhallee dubbisee akka gartee karaa rabbiin hayyamneen isitti argachuudhaaf yaalee haadha dubbisee jee. Hoggaan haadha dubbisuu haatiinis intala hayyama sii gaafadha. Obseetti na biraa deemtee intalaa wajji mareettee natti bitee maal naan jettee intalti biyya diinaara 50 yoo naa kafaltee na argatta jettee na hayyamtaa na jennaan. Diinaara 50 niin kafale jeetii walii galtee kanarratti carqii wayiitti gartee diinaara 50 sammuuduu fi haadha kanneen. Achiin gartee bakka itti dhufuu qabdullee mana itti dhufuu qabdullee isaatti dhufuu qabdullee haadhatti himee fi galgala gaadukwaana kee cufee kuduraawwan bitee waan silaa dhugamtanas bitee galchee halkan san nyaannee dhuunee hoggaan gachiisu sodaa rabbiitiif intaltanatti dhiyaatu dadhabee. Halkan guutumatti isaa buleetiin ganama gizina biraa kaatu osoo na arrabsitu osoo loltu kaatee hottee. Achiin akkuma aadaatti jetti gaadukwaana kiyyadhee dukkaana kiyya dalagadhee dalagaa kiyya eegalee wanni sun sheenaa natti jee. Nan sheenaa hojii eefan gartee dukkaana banee taa'ee boodan akkamitti intalti sun na dabritii jee arrafaa na dabruun qabdu deebiin dubbisuu qabaa jee haadha dubbise jarallee guyyaa lammaffaatiif. Guyyaa lammaffaa maal kayetu taate diinaar dhibbee naa hafale malee maqaa nan dhahin naan jettee jee. Achiin egaa haati dheeyitee eefanaa dubbistee boodarra diinaar dhibban ni kafalaa jeeni carqii diinaar dhibba kanallee guduunfee haadha kanneefi. Achiin sa'a sangaa somu duraanii san dhuftee arallee nyaannee dhunnee ciisnee arallee sodaa rabbiitiif wallaahi gartee osoon harkaan hin tuqin maddichiisaa bulee. Saniin duuba ganamas lolaa naarrabsaa kaatee hottee. Achiin neefan amas dukkaana kee dhufee si boorras maal hin ta'e intaltan irra deebisee arrafaa hinumaatu arrafaa na dabruun qabdu tadhumaatii na dabruun qabdu jettee muradhee haadha dubbisee jirallee. Haatiin si dubbistee hoggaa dhuftu arra diinaar 500 naa kafalee malee maqaa hiinan kaasin jiini naan gette jee. Diinaar 500 diinaar 500 yeroo saniif illee yoo kan guddaa yookaan kan ulfaate yoo ta'e illee waan hin qabu gurgureetii wareegama kafaluun qabaa jeetiin isii argachuudhaaf murteessee jee. Anuma amma tana murteessee taa'u jiru kana lallabaa wayii baatee jee. Namni muslima taatan torbaan takka keessatti Filisteen gadhiistanii bahuu qabdanii lallabbii gittu baatee jee. Achiin baqaan si firaa deemuu qabaa jee dukkaana keessa olii gurguradhee meeshaa kiyya olii qabee achirraa ka'ee deemee jee. Amma eefan deemee boodarra wallaahi intalsan irraanfachuu dadhabeetiin yeroo mara hirriba na kuttee yeroo mara taa'umsa na kuttee maaliin dalagaa eegalee jee meeshaa dukkaanaa kiraa dhiisetiin meeshaa gartee dhalaa bitanii gurguruu eegalee jee. Durgaa gabraa jiraa mire gabra dhiiraati jira gabra dhalaati jira. Dalagaan himaan taate yeema gabroota dhalaa kana bitatiin gurguruu eegalee jee. Isumaan irraanfachiisa jee. Irraanfatuun dadhabee jee duuba. Odoon haala kanaan jiru Salaahaddin Alayyuub amata muraasa boodarra Qudusii cabsee harka Yihudaa harkaa baasee eefa gartee waraanni gartee Islaamaa injifatee achi keessaa warra gartee achi keessa jiru booji'anii waraanni Islaamaa lafa qabatee boodarra waraanni tokko na dhufee maal naan jeeni Salaahaddin Alayyuubittu gabra barbaada. Gabroota keessaa gabroota sifa akkanaa qabu kan dandeettii nyaataa qabu waan akkanaa qabu jedhanii na dhufanii jee. Naam nin qaba tafeeta gartee Salaahaddin iftaatu laaladhaa jedhin jee annama gartee gabra nagadu waan ta'eef filachiisee jee. Achi keessa takka argatanii silaa waan dhufanii san ulaagaalee guutuu san argatanii fudhatanii diinaara 100 waliigallee jee. Diinaara 100 waliigallee diinaara 90 akkananii jee. Hayi 100 waliigallee 90 maana kannatanii jennaan Salaahaddin Alayyuub maallaqa hedduudha gartee jihada kanarra dhangalaasee ammaaf khaazinaa keessa wanni jiru diinaara 90 kudhanitti siidaanaa dhiinee Salaahaddin sii gaafanna ammaaf nurraa qeebalii jennaan marhaban jee irraa qeebalee jee. Salaahaddin Alayyuub deebanii maal jaaniin jaariyaa tana agartee diinaar 100 walii gallee 90 kannee fi diinaar 10 nurra tafa nama kana maal haa kanninuu jaaniiti Salaahaddin gaafatan. Salaahaddin maal jee
بوجام توتا قدس خيسا بوجي نسان قرتي mana gartee hidhaa akkana dhagaatiti achi keessaa boojuu san keessa tafadhe filatee haa fudhatu jaayina dhufanii amma chiiniin ka'eegaa marhaban naaf taatiyee qeebalee ka'ee dheeyne jee amma ugaa dheeynu mana gartee hidhaa kana keessa deemeetiin boojuu luta keessa deemee laallachuu eegale jee osuman deemuu intala gaafa kaanii san taniin diinaara 60 kan 50 kan taniin diinaara 100 kannee argachuu dadhabisan arga jee jaan agarraan inoo tanaan naasii tanan fadhaa jeetiin intala san fudhadhee intala san fudhee galfadheetiin maalan jeenje nani beeytaa hin jeenje ati turree jira waan ta'eef sin beekuu naan jettee jee ambar gurbaa gaafa kaan ummaa teetii dukkaan isaa dhuftee sii galee aboo intala tan halkan takka argachuudhaaf meeqan naanee eegamti jee diinaara 50 na gaafattee siifillee kannee guyyaa lamaffaa diinaara 100 na gaafattee siifillee kannee guyyaa diinaara 500 jettee ati dhalabattu lallabaan gartee yeroo sanii achi bulchisuun gartee kiristaanaa lallabeef as keessaa muslimtoonni bahuu qaba waan jaamuuf meeshatti gurgurdhee bee gaafsa rabbi ejjan guyyaa lachuu rabbi ejjan si dhiisee diinaara 50 haraamiin si dhabeetiin diinaara 100 haraamiin si dhabeetiin diinaara 10 halaaliin si argadhee achiin intaltee jaaftee shaadaa qabattee islaaminaa qeebaltee jechuudha. Isumaa islaaminaa qeebalee maaltu dhufe ummanni Yurooppii warra boojamtoota qudusii keessaa boojame san fidaa kafalanii akka gartee lubbuu fi baasan salaatiin dhufanii gaafatan. Salaatiin marhaban jeen ummanni dhufee lubbuu fi baraaroo eegalee jechuudha. Maallaqa kafalanii lubbuu fi baafachuu eegalee jechuudha. Nama isaanii hunda baafatanii intaltu nafti. Barruu waraqaa fudhanii Yurooppii san keessa maaltu jira intaltu barreeffamtee jirti. Yaa Salahaddiin namta kan nurraa fi jaaniin namta kichaan sun kamii jennaan intala ebaluu jaamtuu yaanii maqaa itti qaanyichu. San barbaadu gire waraanni gaafa kaan isa kanaaf kan inni beeka waan ta'eef yaa Salahaddiinoo gaafa kaan jaariyaa dhiibbinaa dhibbaan binnee fudhannuutti rafne dhuhafee jira. Mucaasantuu bar fudhatee jaaniin deemaa isaa fisillee fidaa kottaa jira Salahaddiin alayhi. Fidanii dhufanii achiin intala teessisanii warri keessan akka gartee maallaqa kafalamee lubbuun tantee gartee bitamtu gaafataa jiranii atestaa filattamoo maallaqa kafaltee deemuu filattaa jennaan maal jettee an biyyi tiyyees tanuma jaarsi kiyyees isuma an islaameetiin jira faamiliin tiyyeetanaa bakka inni deemu qabu jettee ammoo dubbiin tun maal taatee intalti tun haftee jirti jechuudha achiin qaallichi ergamee dhufe kan Yihudaa kun maal jeen kiristaanaa kun maal jeen sindirqisiif taa'us dandeesse mirga qabdaa garuu hadiyyaa takka ummaan teessee ergite hadiyyaa san duraa qeebalee jettee hayyee hadiyyaa san hoggaa itti kannu hadiyyaas fudhatanii qaallichi kun jaartii isaa fudhatee gisee mana deebi'anii taa'an boodarra hadiyyaa kana maal ummaan tiinaa ergite jettee hiiktee godhaaltu hadiyyaa san keessa maaltu jira diinaara 50 gaafa kaani diinaara 100 gaafa kaan tokko isa jechuudha. Rabbiin maallaqallee deebiseetiif inni rabbi jecha deebinaa maallaqallee deebiseetiif illee intala tanallee karaa halaaliin kanneefi jechuudha. Obboleeyyan siyaasa irraa waan hubannu man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khayran minhu. Namni rabbi jecha waan takka dhiise rabbii waan san caalu bakka buusaaf waan ta'eef riskillee karaa haraamina kan barbaanne jaartillee karaa haraamina kan barbaanne kannuma waa hundaatu karaa haraamina kan barbaanne karaa rabbiin nurraa jaalatu haa barbaannu rabbiin wal nu qaba haga seenaa birootti wal deebinutti wassalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.